አመሰግናለሁ። አጋሮች በደንብ ሀሳቡን አንስተው በደንብ መግለጫ አድርገውታል። ያልተነኩ ደግሞ አስተዳደር የማስባቸው ላይ ሀሳብ ያቀርባለሁ። ምርጫው ሂደት ላይ ቀደም ብለን ስትራቴጂ ወስደን እያንዳንዱ አባል ምን መስራት አለበት ላይ ማህበረሰብ ከማንቃት ጀምሮ ቅስቀሳ ማድረግ እንደገና ደግሞ ድህረ ምርጫ ላይ ውጤቶችን በጸጋ መቀበል ችግሮቻችንን ደግሞ አይተናል ምርጫ ቦርድ ከማሳወቅ ጋር ተያይዞ እስካሁን ያሉትን ሂደቶች እየጠበቅን እዚህ ደርሰናል። እዚህም ላይ እንግዲህ ምርጫውን ምን ያህል አካታች ነው የሚለው የተነሳው ጥያቄ ላይ እንደ ፓርቲያችን በሁሉም ክንፎች ላይ በሴቶች፣ በአካል ጉዳተኞች፣ በወጣቶች ላይ ምርጫው ላይ እንዲሳተፉ አድርገን በየሁሉም ቦታ ላይ እጩዎችን አቅርበናል። ከዚህ ጋር ተያይዞ ውጤቱን እንዴት ታያላችሁ የሚለው ላይ ያው እንግዲህ እኛ የጀመርነው የዲሞክራሲ ልምምድ ገና እያደገ ይመጣ ይህንንም ደግሞ ከማቀጨጭ ይልቅስ የሰፋና ምህዳሩ ሌሎችንም አካታች ነው እንዲሄድ አስበንበት በደንብ እየሰራን እንገኛለን። ይሄ ማለት 100% ወይም ደግሞ ሙሉ በሙሉ ምርጫው ሂደቱን የጠበቀ ወይም ደግሞ የተስተካከለ ነው ብለን ላናምን እንችላለን። ይህንንም ደግሞ ችግሮችን ነቅሰን ለምርጫ ቦርድ ያሳወቅንበት መንገድ አለ። ያም ሆኖ ልምምዱ እየጠነከረ እንዲሄድ የበኩላችንን ድርሻ መወጣት አለበት በማለት ሀሳባችንን ለእናንተም ለሌላውም ደጋፊና እጩ ተወዳዳሪዎቻችን በዚሁ አጋጣሚ ማስተላለፍ እንፈልጋለን። ከምርጫው በኋላስ ምን አይነት እንቅስቃሴ ታደርጋላችሁ እንደሚባለው እንደ ፓርቲ ለምርጫ ብለን አይደለም የተቋቋመው። ፓርቲ የራሱ ዓላማ፣ ሀሳብ፣ አማራጮችን ለመንግስትም ለህዝብም ለማሳየት የተቋቋመ ትልቅ ፓርቲ ነውና በቀጣይም ያሉንን አማራጮች በማቅረብ ከመንግስትም ጋር አብረን ጎን ጎን እየሰራን ለመሄድ የማህበረሰባችንን ችግር ለመቅረፍ እንንቀሳቀሳለን። በዚህ አጋጣሚ ከህዝባችን ያገኘነውን ሰፊ ድጋፍ ተቀባይነት እና ያናምኑ ደግሞ ድምጻቸውን ለሰጡን የኛ ደጋፊዎች ማመስገን እንፈልጋለሁ። ያው ምርጫውን ጠቅለል አድርገን ስንታዘበው እንደ ወሎ ህዝቦች ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ ችግሮች ቢፈጠሩም በጊዜው መቀረፍ ያለባቸውን ራሳችንን ተሳትፈን ከጸጥታ ኃይሉ ጋር መፍትሄ በማግኘት እንቅስቃሴውን የማስቀጠል ሂደቶች ይለናል። ሁሉንም ነገር በማዕከል እየተመራ ሀሳባችንን ወደ ትክክለኛው ሂደት ወይም ደግሞ ትክክለኛ መረጃ ወደ ማግኘት አመርተናልና ህዝባችን ከዚህ ጋር ተያይዞ ውጤቱን እንዴት ትቀበላላችሁ ተብሎ የተጠየቀው ጥያቄ አለና ውጤቱ ህዝባችን አምኖ የሰጠንን ለመቀበል ሀገረ መንግስት ግንባታው ላይ ሰፊ አስተዋጽኦ አድርገን ተሳታፊ እንሆናለን ብለን እንጠብቃለን። ያሉንን አዳዲስና ጠቃሚ የሚሆኑ ሀሳቦች በማውጣት ከህብረተሰባችንና ከመንግስታችን ጋር አብሮ ለመስራት ጎን ለጎን የቆምን መሆኑን እናሳውቃለን። እነሱ ችግሮችም በአንዳንድ አካባቢ ላይ የተፈጸሙ ችግሮች ነበሩ። እነሱን ህዝባችን ሁሉን ነገር አዋቂና ቻይ በመሆኑ ይህንን ነገር ያሳለፈበትና እኛም የተፈጠሩ ችግሮችን እንደ ሀሳብ ተቀብለን መስተካከል ያለበትን ይስተካከላል ብለን ህዝባችን ጎን መቆማችን በዚሁ አጋጣሚ መግለጽ እወዳለሁ። እንግዲህ ለነበረን ሁኔታም አመሰግናለሁ። እህቴ እስኪ ቀጣይ 1-2 ደቂቃ ሀሳብ ይኖራታል እሱን ወልሳለሁ። እሺ አመሰግናለሁ። የጾታ ስብጥሩን ለመጠበቅ የሚያስፈልጋል ይመስለኛል። በመጀመሪያ ማንሳት እንፈልገው ያው በኢትዮጵያ የዲሞክራሲ ታሪክ በዚህ ልክ ተፎካካሪ ፓርቲዎችን ሀሳብን ያው አንድ ሀገር በሚል በዚህ አግባብ መቀመጣችን በራሱ ቀላል የሚባል አይደለም። ምክንያቱም ያው ከፓትሪያርክ አይነት ውስጥ ነው ልምምዳችን በዛ ልክ የመጣ ስለሆነ ማለት ነው። እኛ አጠቃላይ ምርጫውን ያው ሙሉቱ ለመዳሰስ ሞክረዋል። የመጀመሪያው የነበረው ጥያቄ ከምርጫ በኋላ በጣም ብዙ ጊዜ የሚባሉ ማለት የሚነሱ ነገሮች አሉና ቅድም ያልናቸው ኔጌቲቭ ናቸው። ውጤትን ከመቀበልም ቀድሞ ከመፍራት የተነሳ ይመስለኛል የምናያቸውን ነገሮች በነበረው እንቅስቃሴ ላይ ጥሩ ነገር ካየን እውቅና ሊሰጠን ካላለብን ማደግ አይችልም ይመስለኛል። ያው ዲሞክራሲ እንትናችን ማደግ አይችልም እና የሆነ ሁሌም አልቃሽ ነው አውቃሽ መሆን የለብን የሚል እንትን ያለ ሀሳብ ነው ያለኝ። ጥሩ የሚባሉ ነገሮች አሉ፣ እነሱ እውቅና ሰጥተናል። ግድፈትም ደግሞ ያው ምክንያቱም ሻርፕ ጥሩ ነው ምናምን ማለት 100% ምርጫው በጣም ጥሩ ነበር ምናምን ማለት አንችልም እና የተነሱ ግድፈቶችን እኛ የሚወሰድናቸው አሉ ለክፍተት ሌሎችም ደግሞ ወሰድ ያለባቸውን በዛ ልክ እሳቸው በገለጹት አግባብ ሰጥተናል ማለት ነው። 100% እዚህ ነው ማለት አንችልም፣ ግን ደግሞ ለተሰሩ ጥሩ ነገሮችን ስናይ ለነዛ ነገሮች እውቅና መስጠቱ የተሻለ ይመስለኛል ለሀገር ስለሚጠቅም ማለት ነው። ከዛ ውጪ
በምርጫ እንቅስቃሴ ወቅት እንግዲህ ከቅስቀሳ ጀምሮ በነበረው በእኔ በኩል ወይም ደግሞ ሞሮፍ በጓደኞቼ በኩል ያለው ነገር እሳቸው እንደገለጹት ነው የሚሆነው። ውጤትን በተመለከተ እኛ እንግዲህ አሁን መስክ ላይ ስላልሆን ደስክ ላይ ያለ ሰዎችም ውጤትን ይቀበላል። ምክንያቱም የሀሳብ የፖሊሲ ትግል ነው ያለ ነው። ፖሊሲያችንን ለህዝብ ለመሸጥ አቅርበናል። ህዝቡ ደግሞ ካልተቀበለን ፖሊሲያችን አሻሽለን ለመምጣትና በጋራ ለሀገር ለመስራት ነው። ውጤቱን እንቀበላለን ማለት ነው። የምርጫ ሂደቱ አንጻራዊ ጥሩ ነው እስካለ ድረስ የተሰጠነው ድምፅም ልክ ነው ብለን ነው የምናምነው እና የሪያሊ ሀሳብ ጨርሻለሁ። እሺ፣ በኦሮምኛ ተወሰነ ያው አጠቃላይ በኦሮምኛ ሂደቱ ምን ይመስላል የሚለውን ሀሳብ እንሰጥ ይጋብዛል። kabajama saba Oromoo kabajamtoota uummata Itoophiyaa maraa fi egaa guyyaa filannoo booda har'a kan wal geenyee haala waliigala filannoon ittiin gaggeeffamaa ture maal fakkaataa yookiin galata qaamolee adda addaatii fi galata galchuudhaaf kan wal geenyee achirratti filannoon marsaa torbaffaa gaggeeffame kuni haalli ittiin gaggeeffamee bu'aa bahii hedduu keessa darbee hawaasni keenya filannoo kana gaggeesseera. Filannoon gaggeesse kun qaamoleen adda addaa qooda fudhataniiru. Qaamoleen nageenyaa hawaasni keenyas qooda guddaa qaba. Civic societynis qaamoleen adda addaa qooda guddaa fudhataniiru. Isaan galateeffachuu barbaanna. Filannoon egaa filannoon dimokiraasii kan jechisiisu filannoo guyyaa sagaleetti kenname sana qofa miti. Akkuma beekamu dimokiraasii kan jechisiisuu dandeessisu adeemsa inni keessa deemaa dhufedha. Adeemsa deemaa dhufe kana keessatti immoo boordii filannoo waliin wal hubannoodhaan paartiin keenya tokko lamatti hojii bal'aa hojjechaa dhufeera. Hojii bal'aa inni hojjete kana keessatti nama galmeessinee namoonni keenya kaadhimamaan keenya nama 214 galmeessinee magaalota lamaa fi aanaa 12 naannolee 10 irratti kan geggeessinee hanga filannoo guyyaa sagalee kennaa xumuraa irratti kaadhimamtoonni keenya kun boobbii adda addaa fudhatanii bobba'anii turanii boobbii sanarrattis immoo waan isaan muudatee akka paartii keenyaatti teenyee ilaallee tokko lama innee gamasgamne rakkoo isaan muudatee boordii filannoo waliin mari'achuudhaani furmaata itti kennaa deemaa dhufneerra filannoon haala gaariidhaan xumuramuusaasi waan saba keenya galateeffannu saba hanga sa'aatii 7tti halkan guutuu dhaabbatee filannoo kana mootummaan ijaarradha jedhee aduun bokkaan utuu isan dhaabin bifa kanaan dhaabbatee hawaasni keenya filannoo gaggeessuusaa kabajaa guddaa qabnaa jechuudha. Ittaansuudhaan boordiin filannoo rakkoo paartileen qaban hunda halkanii guyyaa taa'ee bilbilaanis kallattiidhaan hordoffii adda addaa godhaa tureera. Hordoffiin inni godhe kana keessatti paartiin keenyas rakkoolee isa mudate adda addaan tokko lama jedhee baasee boordiidhaa kennee isatti aansutti boordiin immoo kan inni deebii nuu kenne jira baay'inaanii kan hafees immoo mariidhaan gaggeessinee isinii deebii isin ilaalla jedhee kan innis waadaa nuu gale jira. Walumaa galatti garuu boordiin filannoo hojii inni gaggeesse kana keessatti filannoo kana milkeessuu keessatti galata guddaa isaas qabna. Ittaanuudhaan qaamolee mootummaa galateeffannaa qaamolee mootummaa
dimokiraasiidhaan mootummaan haa ijaaramu mootummaan sabni kun mootummaa isaa haa filatu jedhee kallattii itti kennanii dhama'anii halkanii guyyaa dhaabbatanii filannoo kana galmaan ga'uudhaaf socho'aa waan turanii fi qaamolee mootummaas ni galateeffannaa. Itti aanuudhaan immoo qaamolee nageenyaa galateeffanna. Qaamoleen nageenyaa biyya kana keessatti jiran hundinuu sadarkaa isaan jiraniin ni galateeffanna. Maaliif filannoon kun qaamolee adda addaadhaan milkaa'uu hin qabu, filannoon milkeeffamuu hin qabu jedhamee bifa adda addaatiin kan shiree xaxamaa turedha. Shira kana uummanni keenya gurra isaa utuu ittiin kennin qaamoleen nageenyaa uummata keenya bira dhaabbatanii filannoo mootummaa isaaniif ta'u akka isaan filatan hawaasa keenya bira dhaabbatanii hawaasni keenya rakkoo nageenyaa malee haa ta'uyyuu malee rakkoon xixiqqaan yoo mudateeyyuu filannoo kana milkeessuudhaaf rakkoo kanaaf gurra utuu hin kennin halkanii guyyaa rooba bokkaa utuu hin jedhin dhaabbatanii hawaasa keenya akka isaan filatan geessisuu irratti galata guddaa qaamolee nageenyaa kanaaf qabna. Dhumarratti filannoon marsaa torbaffaa gaggeeffame kun hawaasni keenya bahee filateera. Egaa sagaleen hawaasni keenya nuu kenne kabajuudhaan dhumarratti hawaasni keenya sagalee inni nuu kenne kana kabajnee waan sirreessuu qabnu sirreessinee itti aanuudhaan hawaasni keenya bakka sagalee inni nuu kenne kana sagalee isaa kana fuunee roonni nu filate mootummaan hundeessinee hawaasa keenya tajaajiluudhaaf qophii gahaa goonee jirra. Yoomammoo sagalee isaas nullaanne mootummaa waan nu hundeessise hin taane ta'es illee immoo mootummaa hundaan waliin imaammata keenya poolisii keenya eegsisnee sagalee hawaasa keenyaa tokkos ta'uu lamas ta'u sagalee nu arganne sana qabannee hawaasa keenya tajaajiluudhaaf qophii gahaa nurra jirra. Asumaan hawaasni keenya sagaleen hawaasa keenyaa kabajuu jechuun sagalee isaa kabajuudha. Kanaaf hawaasni keenya sagalee inni nu kenne kabajnee ammumaa kaanee qophii gaggeessinee bakka inni nu filatamnetti hawaasa keenya